ورحمة الله وبركاته. يا أمة محمد، قوتمتو أمة محمد يجودا كمسلم توتا تاي أمة إجابة خجرمو كنافو خيستو مسلم توتا أورمو دا جيچودا كان سغالي خينيا كان دغيسان dhaamsa guddaa fi wasiyyaa guddaa tan amantaadhaa sani isinitti himatuu barbaanne jechuudha. Maaliif kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya keessa hin jirrellee jechuudha. Guutumattuu namoonni sagalee keenya dhageessan godinoota cufa keessatti akkuma yeroo cufaa'oo yeroo dhiyoon tanaa fi yeruma cufaa'oo amata cufaa'oo isin keessa bahaa turre ni beeytanii bakkootii adda addaa bakkaataa isin jirtanitti barmoota kana isinin biraan ga'uudhaaf rakkoo wallaalattiif akkan saaxilamne dukkan adda addaatiif akkan saaxilamne addunyaa akhiraa keessatti akka milkooytan jennee hedduu isin bira bakka cufatti isin bira gahaa turre godinoonni cuftinuunuma beeytan na fakkaate. Kanaafuu kan biyya keessa jirtan kan baadiyyaa jirtan kan magaalaa jirtan kan biyyattii teenya keessa jirtan jechuun muslimni guutumattuu kan sagalee kiyya kana dhagahu kan inni kun isaaf hin gallellee walii ibsuu qabda waan ta'eef maqaa muslimummaatiin jechuudha. Ka ala jirus akkanumatti ka biyya arabaa keessa jirus akkuma sani kan afrikaa kana keessa jirus hanga dandeen waa carraaqataa ka jiru jechuudha. Akkuma san Awurooppaa keessa kan jiru, akkuma san Awustiraaliyaa keessa kan jiru, bakkootii adda addaatti kan argamtan jechuudha. Gara Ashiyaa keessattis kan argaman jechuudha. Bakkummaan cuftinu wanni isinin jechuu barbaanne madrasaa haala inni keessa jiru ni gartan natti fakkaate Harargee dhihaa jechuudha. Harargee dhihaa magaalaa gudditti Ciroo jedhamu jechuudha. Kanaafu akkuma san harargoonni keenyas gaa Harargeen bahaa fi lixaanis ollaa keenya waan ta'eef nutti akkaan inumaa as dhiyaatte waan ta'eef sadarkaa olaanatti sagalee kana nu kabajanii nu ulfeessitanii kanaafu nutu waan barbaachisu yeruma cufaa isin bira dhaabbanna waan ta'eef kanaafu nuti dirmatuun karaa amantatti dirqama walirraa qabna waan ta'eef inshaallah rakkoon magaalaa guddittii tanaa hogguu nu himan rakkoo nama yaachisu namni amri muslimaa isa yaachifne waan nurraa himiti jee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yoo nu yaachifne yoo yaada guddaa lubbuu teenya fi maatii teenya fi wahayyuran nu yaachifne amantaan sadarkaa olaanatti nu yaachisuu qaba waan ta'eef kanaafu namoonni baratu ijoollee hogguu kennatan hanga hixaan fuunu takka taanee jirra. Kanaafu namoonni fedhinnaa qabaatee sadarkaa olaanaatti argama waan ta'eef kanaafu mijjeen jiraatuu dhabuudhaan tamkiiniyyaan jiraatuu dhabuudhaaf rakkoo guddaaf saaxilamnaa turre. Kanaafu dachii guddoo tana qabnee asii ilaa 12 askuulii irratti haa ijaaramu jennee hamilee guddaadhaan naannoo tanaa lafaa ka'an akka nuti illeen keessa hubannetti jechuudha. Kanaafu yaa ummata islaamaa waqfii ummata Muhammadiif asaabota keessaa Umar kan waqfii eegale jechuudha. Waqfii san sadaqaa jaariyaa san irratti hirmaattanii sadarkaa guddaadha yoo duutanillee ta isinirraan cinne jechuudha. Sadaqaa jaariyaa illaa min salaasaa jedhe Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaafu namni yoo du'e wahayyuu si wajjin hojiin cuftinuu dhaabbate jechuudha. Hojiin akka ati jirtutti yeruma cufaa'u hin dhaabbanne oo ilmi yuntafa'u bii ilmi barmoota dabarsanii fi ilmoo amantaadhaa tan mu'mina taate muslima taate rabbi namaa kadhattuu fi tokkommoo sadaqaa jaariyaa ka jedhan kan sadaqaa jaariyaa jechuun yeruma cufaa'u deemtuu jechuudha.
yaatuu jechu turtuu jechu kanaafuu bu'ura guddaa gaarii dalaguu keessatti siidaa guddaa dhaabbatuun dirqama nama muslima irratti waan ta'eef jecha kanaafuu akka bareechitanii qooda sadarkaa olaanaatti irraa fudhattaniin isinirra barbaada jechuudha. kunis maqaa Khaaliqaatiin isinirra barbaada. namni muslima taate akka taate karaa Ramadaan guyyaa 8 takka guyyaa 7 kana ja'aa jiranii hanga kanatti itti yaaddee namuu waan qabdan bakkootii jirtan cufaa'u jechuudha. kanaafu inshallah wanti kun yaachisaadha, biyya teenya keessatti yaachisaadha waan ta'eef nutillee waan jabaatteef malee hin dubbannu akkuma beeytanitti jechuudha. haasawaa waan biraan qabnu amantaa kana malee, amantaan kun ammoo nu yaachisa waan ta'eef mee sagalee kana haa wal dhageenyee nutilleen du'aa isinii goonaa, umrii keessan keessatti illee barakaa rabbi akka isinii godhu isinii goonaa. kanaafu ilmaan keessan keessatti illee ilmaan illee hedduu addunyaa illee hedduu rabbiin akka isin bira guutu isinii kadhannaa, jannata illee jannatul firdoos isinii kadhannaa, waa takka kadhaa teenya fuuldura Khaaliqaa dhaabbannee isinii kadhannaa. takkittii tanagaa afaan addaan baafanneeti waa muslimni kun waluma dhagaa jennee isinitti duuba dubbannee kanaafu sagalee keenya kana rabbumaa jecha duuba tarkaanfii guddaa irratti fudhattanii nu gammachiiftanii wanni waan guddaadha. hojiin kun irratti eegalamuufu wantoota ammaan dura bahe kan tahin jechuudha. gara miliyoona 35 fi gara 40 ol deemaa jaa jiran jechuudha. afaanumatti qaanfatan malee warri gartanii waan kana laalee duuba wanni jee bifa kanatti shalagee jire jechuudha. kanaafu inshallah waan guddaadha. karummoo heddumina qabna waan ta'eef heddumina qabna bareechee rabbiin nu heddummeesse galaana duraanu. kanaafu inshallah muslima hedduu qabna. kanaafu walitti gamtaadhan ta'aawuna walitti taatanii wal gargaartanii sadarkaa guddarraan akka gartee nu argamsiiftan akka wanti tun nu dhumtu kanaafi maqaa Khaaliqaatiin isin gaafannee jirra. kanaafu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. alhamdulillah. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمة الإسلام تكا قدان إيراد برتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا منها التمام واني كن اللي وان تهيب واني إساني متاترا في واني إجان أرقا جرو هدو أنما ياتي ساتي واني ريبنا من أواتي halkanii guyyatti amma hogguu haasawanii fi hoggaa gurraan dhageenyuu fi hoggaa ijaan garruus barnoota waa'ee madarasaa ifaa islaamaa irratti rakkina isheenii awwalatti akkana jarri kun ja'aa ture ji'u irratti anaaf argaadha, dhageetti illee miti. harka 100 harka 20 qofaatu waa'ee barnoota kanaa irratti hirmaatuu danda'a. 80 akkuma dhufeen dhabaan galee booyaan yaadaan galaa kun anaaf argaadha, dhageetti illee miti.